dabbanutti ta'e Ideenuu tufaati ayina wanyoorraa kan ka'e boqonnoo galaati ilaana dhufee obbaafanne kenneenuu qophaa'u waraansi ideenutti ka'e rukutaaf nagaa'u akkanatti hin deemne hin keenyu nuyi lafa kakichaa firdii galagalchuutti beekta waaqa abbaa moo'ichaa arrasoo Mordekaayi baay'ee inni maalolaasu inni saba keetii yaamuuti gara keessi araasu. Osuma baroota lakkoofnu dhufee barri keenya jijjiirraan tokkollee hin argamne maali malli keenya hundumtuu dabarsee wal kennaa. Gara jaalate alaabaasaa ormaati kenna namni baabiyarate yaari koona kufu waaqayyo yaari koona kufu waaqayyo jireenyi dabbanutti ta'e ideenuu tufaati ayina wanyoorraa kan ka'e boqonnoo galaati ilaana dhufee obbaafanne kenneenuu qophaa'u waraansi ideenutti ka'e rukutaaf nagaa'u akkanatti hin deemne hin geenyu nuyi lafa kakichaa firdii galagalchuutti beekta waaqa abbaa moo'ichaa arrasoo Mordekaayi baay'ee inni maalolaasu inni saba keetii yaamuuti gara keessi araasu. Baraan ta'e baanurra jiru waaqayyo maaloo lafaan na'e Asterisoo silaa ibboosi goda mootii keessa miidhamuu saba kee ilaale maaloo maaliif keessa yaari koona kufu waaqayyo yaari koona kufu waaqayyo jireenyi dabbanutti ta'e ideenuu tufaati ayina wanyoorraa kan ka'e boqonnoo galaati ilaana dhufee obbaafanne kenneenuu qophaa'u waraansi ideenutti ka'e rukutaaf nagaa'u akkanatti hin deemne hin geenyu nuyi lafa kakichaa firdii galagalchuutti beekta waaqa abbaa moo'ichaa arrasoo Mordekaayi baay'ee inni maalolaasu inni saba keetii yaamuuti gara keessi araasu. Tola akka Museen olkaase kan saba gaggeessu arrasoo gara keetti boonyaa waaqa hundaa dandeessu maaloolee Mordekaayi kaase. Farda yaabbachiisi saba gabrummaadhaan rakkate maaloo garaatiisi yaari koona kufu waaqayyo yaari koona kufu waaqayyo jireenyi dabbanutti ta'e ideenuu tufaati ayina wanyoorraa kan ka'e boqonnoo galaati ilaana dhufee obbaafanne kenneenuu qophaa'u waraansi ideenutti ka'e rukutaaf nagaa'u akkanatti hin deemne hin geenyu nuyi lafa kakichaa firdii galagalchuutti beekta waaqa abbaa moo'ichaa arrasoo Mordekaayi baay'ee inni maalolaasu inni saba keetii yaamuuti